Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jirtu bakka jiraattan bakka isin jirtan hunda nageenyaa jiraatu. Yaa keessanii har'a waan inni isinii qabadhee dhufe piraankiidha. Piraankichis eenyu irratti yoo jettanii faayyoodha. Faayyoon guyyaa hunda piraankiin irratti hojjetti. Kanaafuu maaliif piraankii faayyoo irratti hin hojjenne? Yaadni piraankichaas maali yoo jettanii ajjiin hojii irra bahee jira. Faayoo hojii naa barbaadiin jedhaan. Ajjiidhaaf hojii barbaaddi moo anaaf hojii barbaaddi? Amma dhuma sagantaa keenyaatti nu hordofaa. Yaada faayoo asumaan walumaan ilaalla. Ajjii naa eeguu ati hojjedhu naan jetti moo ajjii naa hojjetu ati taa'i manaa mucaa guddisi naan jetti moo mucayyoo guddisi naan jetti moo waan ishiin naan jettu amma dhuma sagantaa kiyyaatti yoo na hordoftan waan argitan. Ayo, seen. Ayo. Akkam? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Jirta? Fayyaa kennadha. Akkam? Sirra alhamdulillah. Jiruun jireenyi dalagaan akkam? Dalagaan bareeddu waan dhukkeen irraa kaaste malee. Ho'aa dhukkee sanarraa kaase? Moo kufaa? Waan duraa sammuu qabbanaa jira malee qabbanaan fixee moo. Ani immoo si bichaa ta'aa jedheen. Lee ho'uun jiru aslan. Ho'i hin jiruumi? Ho'uun jiru qabbanaa jira malee. Akkam lee? Eessa deemtare? Maali? Taa'e boqonnaa fudhadhu. Taa'eeti boqonnaa fudhadhu. Taa'u waan deemu. Naa hojii kanuma deddeemtee reefa irraa dhuftee. Ayoo eessa deemte? Kottu mee wayin sitti hima. Wayin sitti hima jedhe kottu. Maaluma dhiiroo haajaan jirtu. Haajaa jabduu sitti hima. Maal? Hojiin akka Hojiin uumaan jirtu dhugaa. qofaa si qabanatti fakkaata. Qofaan ammoo Maarree waan ho'aa shaayii fa'aatti dhugi gaa. Hudduu kottu maal jira ba? Yoom waan itti hafeef teessatti. Wayi namicha rasa. Nama hundaame qabbana kanaaf abshiir ammaa si dhiisa. Taate. Taatee. Waan ta'e dhageesse Maaltu maal ta'e? Hajjiin dalagaa irraa bahe. Nu gootanii attan kaa. Maal si goone ta'e? Asuma walumaan oolle amma reefuma gadi bahe. Hojii irraallee hin bahe. Ani haa dura inni hirriiba jaalata dura maal waa nu godhe sanuu waa takka nu goone irraa boos maal dantaasa hambinnis bileelii dantaasa. Yoo hojii irraa bahe maal nyaanna reesh? Maal nyaanna? Maal nyaanna maal dhugna? Maa hajjiin nu jiraachisa? Eshi bakka hojii naa barbaadi gaana. Maaliif? Nan dalagaa. Ani waan jiru qabatanii. Ilmoo yookiin qabadheen hojjedha yookiin immoo hajjiin humtaa qaba. Maaliif karaa amma gana ramadaanii taatu as garagalee jira. Dalagaa laala muddis tokko tanan walshi. Tan biraa immoo ilmoo qabdaa kan ta'e yoo dhageen namni si dalagsitaate hin jiru. Yookaan immoo keessaafuu ilmoo dhangadduma dalatte mudhiin teetis hin jabaanne akkamitti girgiddaa namaatii fi wanta lafa namaa dhiixa naaf himee takkatti san. Egaa akkamiin godha ishee hajjiin dalagaa irraa bahee maal nyaanna mee mana keessa teenye wal nyaanna moo? Lees wal nyaattan maal isaatu abbaa ilmooti mi? Isaatu abbaa mana kanaati mi? Dhalaa bulcha moo dara bulcha bakka fedhe deemee dhagaa cabsee waan fedhe cabsee bakka fedhe haa fidu yoo fedhe deemee makiinaa dhiqatee haa fidu. Bas takhalak inti. Hojii sanarraa illee bahe faayu otoo illee akka duraa hojii sanarra jiraatee bareeda. Kan keenya kan shamarran iyyuu bade kan dubartootaa iyyuu bade kan dhiira dura iyyuu hin jiru faayu. Inni irraa bahe illee kanarra kanuma qaburraa iyyuu bahe akkamiin godhamee isarratti illee murteessuun nan dadhabe. Wallaahi haadha tun xaaxaatii yaabdi xaaxaatii yaabdi jettu. Garuu akka kiyyaatti as dalaguma tan teessan harkachuu yoo barbaadde baatu meeqa teessee harkatta. Shamarran meeqaa jira ka dalagaa irraa baanii jiran. Oduma harkatti ammaas ilmoo leengatta dhalattee hojjetan si naqu hin jiru. Ilmoon ammaasis harma kan kee malee hin teessu. Dalagaa akkamti seentame? Eesh akkamiin godha ree faayu namuma Ishii kam godha? Ilmoo faana dalagaa na galchu na barbaadichi hin jedhu. Akkuma namni ta'u ta'ee bakka fedhee fida hajji. Kalas. Hin jiru ga dalagaan dheeraa samma akkamiin godha? Taa'ee bishuu harfneen maal godha ree? Maal Dalagaa godha na ree? barbaadi maa godhi siin hin jiru. Awwaa siin barbaade dalagaa yoo ta'e carraa qabaate rabbi haa yeroof jedhee hin barbaadaaf isa. Haadhi. Eesh isaallee barbaade bakka anaallee barbaade abbaan carraan seenaa. Isas yoo ta'an seena. Abbaan carraa seenaa. Wantuma goote. Jechuun kan dubartiis yoo argate kanuma dubartii barbaade. Kan dhiiraallee yoo argite kanuma dhiiraa barbaade. Garuu kan dhiiraarra kan dubartii wayya natti fakkaate. Leesha xiqa dubartii kana filatte ilmoo inni siin qaba siin jiru jira barcaa altamu. Yoo ilmoo Ilmoo faana na fe'an seensisan ilmoo dhuma qabadhee seena immoo na seensisuu baatan Ilmoo achi qabdamoo. dhumatti dhiisa. Ilmoo qabdamoo hin dalaydamee naaf hin addanaa baasime. Ni teessi gaa. Hin teessi Boochisaa dhuma dalagaa. maashaa ni teessi ni teessi. Mucaan kun uummata meeqa silaa maal gootre maal haasaa qabdire ni teessi. Eessa teessi qo'ame eessa teessi? Akkamiin godhame faayu akkamiin godhamee natti hime. Yeroo ilaalu si taa'iiti fidii zeenaa jiran bakka fadee fida. Eessaa fidaniin dhalaa wayi dhalaa. Qayib yoo lolu baate maa dalaree dura yoo fiduu baate maa dalaree dura aslan koo aslan maalumaatu baasee dalagaa sanarra dubbiin barnaa galutti hin jirtu akkanumatti maali wanti dalagaa sanarra baase gisee dila kana wajji dalagee mi dalagaa isaa wajji yeroo dheeraa kana dalagee akkami ba ifumaa qooqee bee ammaan tan ifumaaf hin barbaadu faa jee jara wajji ollolee faa ba yookaan ni rafeta. Ee jara wajjin wal lolee jedhe isaanii wajjinatti baay'isnaan isaan faana wal lolee. Walla Isaan faana wal lolee irraa bahee naan jedhe. Nuti hojiin galgala ganama nu baay'achitti hin jirtu. Ganama irraa galgala lama sadi nu fidutti hin jiran didu jirra nuti. Hojii ennee dalagu jirra mi. Kan duraa caala natti baay'isanii kanaaf isaan faana wal lolee irraa bahee naan jedhe. Lage hajji nama qooqee jira ji. Ati ammaan tana fillaafattee hanganumatti hajji nu jirra bee maal ta'e maal ta'e hajji inni beeka biyya tana. Nu hundarra beeku nu dura namaa sura nu dura nama waa hunda beekuun. Nurra isaa beeka waan beektii tun taate. Saniifuu ati fillaaftee matarra nu baasin gurbaa gude. Deemeetiin ilma hojii dalaga jiiti. Gurbaan kun akka mana taa'ee diriirfatee naatu hin godhin. Ammaan tiyyaa keessa hin jiru. Eesh akkam godhinaan jette ree faayu. Akkam gootare ni teessa. Tasanii ala ammoo ilmoo tana wajjin namni si naquus hin jiru hawwaasee. Hin beeku. Ee asitti immoo ilmoo faana namni nama hojjechiisu hin jiru. Ee isa duraa nan beeka. Inni na du'a amma hojiirraa bee akkam ta'e akkamiin tahaa ja'a. Sabara amma barnaa galuutti hin jirtu dubbiin. Hojiirraa bee akkamiin bee akkam ta'uuf ol garagalaree inni osoo hojiin harkatiin. Inni akkana naan jedhe faayu. Ani hojii irraa bahee jira. Ati hojii yoo argatte barbaadadhu. Walla. Anillee dallaalatti dawwalee siif hin barbaadaa naan jedhe. Numa Faayyoon illee safaaxanii siif haa barreessan. gaggaafattu naan jedhe. Ani ilaaleesi ani dura siin jeetiin jira firratti hin baasinii caljalaan je'inii ammas laagsee inni akkas siin jeessanis akkamiin yaaddaan jettuuni akkamiin yaaddaa atummaan deem barbaadi dalagaa fidii deem barbaadi atummaan dalagidha malee hayyee kana siin jees tamaam hin jiru wanta akkasii biyya tanatti hayyee hayyee hin tun naman baasa. Ani garuu akkasuma akkuma ati naan jettu kanan jedhani faayu. Ani daa'ima qabadhee akkam godhee hojjedha. Atummaan hojii barbaadadhu yookiin immoo hojiidhuma keessanitti deebi'ii amma xiqqoo jajjabaadhutti hin jedhe. Achiin anammoo magaa dallaalatti dawwalaa faayoottis himiinaa isheen dhufte naan jedhe. Ati barbaadeef hojii dhiiraas yoo jira yoo dhageesse. Ayyoo harka maalirraa dhabe isaa maalirraa dhabe wanta jira argina haa deemaa seenu. Aha mishee argamte wanti hin dhoosif hin jiru garuu mata sanii ala ofirratti hin baasin gurbaa. Ani ofirratti hin baasu. Garuu innis maal godha jedhee moo yaaduufii jira malee. Yaadiif ee maashaallaa yaadiif. Akka nama gollaa jiru maal godha maal taha jeeti isaaf yaadeeti. Osoo ilma ofii yaadne isaaf irraa yaadi. Ani hin beeku xiyyaa keessa hin jiru. Isinii beeka warri ilmoo qabu. Eessa dhaxxaree dhiisa nama hin xaraga. Lakkee lakkee. Kan amma kalaas kan siin ta'u kanuma maaliifi yoo caljalaa jetteesi malli biraan jiru. Yoo inni dalagaa seenuu baate malli biraa tokko hin jiru. Turullee isummaan haa seenu dalagaa. Tasanii ala an keessan jiru wallaa itti yaada isinummaani. Beelaan jira. Nyaanni mataa kan jira. Hin jira akka eesii fidu. La galata. Ta'a ta'an akka eesii fidu. La ana fidu. Ta'a walumaa nyaannaa gabaa eesii fidu.